Barattoonni magaalaa Adaamaa lammiilee Oromoo naannoo Somaalee Itiyoophiyaa irraa buqqa'aniif manneen 1,000 ijaaruuf jiru. Hanga ammaattis manneen lammiilee kanneeniif ijaaramaa jiru keessaa 500 hojiin isaanii xumuramu bulchiinsi magaalichaa beeksisee jira. Tamaskiin hundarraa gabaasa dabalataa qaba. Magaalaa Adaamaatti uummata Oromoo naannoo Somaalee irraa buqqa'aniif manni ijaaramuun itti fufeera. Jiraattonni magaalaa Adaamaas manneen abbootiin qabeenyaa ijaaraniin cinatti manneen 1,000 ijaaraafii jiru. Lammiilee keenya sababa eenyummaa isaaf qe'eef qabeenya isaa dhiisee bahe maallaqaaf humna qabnuun hanga inni bayyanatutti ni deeggarra jedhan. Saba koo buqqama nan qaba. Maaliif saba koo humna kootiin hamman danda'e humna koo hojjechuu waanifan barbaadu. Uummata yookiin dargaggoota keenya wajjiniin waliin humnee kun asitti amma hojjechaa jirra. Haalli hojjennu kun immoo amma bichaa osoo hin ta'in gara fuulduraatti maal akka irra gahanii uummata kana as gashinee dura darbinee dhiisuu osoo hin ta'in gara fuulduraatti maal akka ta'e dargaggoota kana faana taane isaan faana akka jiraan yookiin immoo haala kamiin akka jiraatan isaan faana akka hojjennu nan barbaada yeroo hundaa jechuudha. Qaamoleen hawaasa kana bakka bu'uun manneen kan Oromoota buqqa'aniif ijaaraa jiranis tumsaaf deeggarsa uummanni magaalichaa taasisaa jiru kan dinqisiifatan ta'uu dubbatan. Amma hirmaachaa kan jennu karaa garee misoomaatiin mana lama hojjenneerra. Mana lama hojjennee hojjechaa jirra. Karaa misoomaatiin garee misoomaatiin karaa dhuunfaatiin immoo mana tokko hojjettee akka dhuunfaa kootiitti immoo hojjettee ogummaadhaanis hojjechaa jirra yeroo amma. Amma rakkinni kun nurraa cetutti itti fufnee hojjechuu qabna. Uummata keenyarree kakaasuu qabna. Namni bu'aa kana argummoo hojii biraallee hojjechuu danda'a jedhee yaada. Masiinni keenya masiin akka dhiigaa kan beelamu dura mana 10 ijaarra jennee fudhanne. Kunnan san amma girgiddaadhaan biyyuu waan qorqoorroo dhuufnee itti jira bareeda jira jechuudha. Kun immoo kan mana 4 fudhatee jira, kan 6 fudhatee jira, kan 2 fudhatee jira, kan 1 fudhatee jira. Hundu itti hirmaatee tumaan akka gaarii lammii keenya qubsiin akka jedhuun qubsiisaatiin jirra bareeda jirra. Uummata keenya gubbaa kanaa gama tokkoon gaddaa gama tokkoon gammachuu isaanillee qubsiifna tokkummaa keenya argamsiise baay'ee gaariidha jedhee ilaalaa jiru. Obbo Fiqaaduu Tulluu bulchiinsa magaalaa Adaamaatti hojii gaggeessa olaanaa kutaa bulchiinsa Booleeti. Akka isaan jedhanitti kutaa bulchiinsa isaaniitti manneen jireenya lammiilee Oromoo buqqaan qubachiisuuf ijaaramaa jiru bakka jireenyaaf mijataa fi bu'uuraalee misoomaas akka guutamuuf hojjetamaa jira jedhan. Akkuma agartan lafti diriiree qophaa'ee jira. Lafa qophaa'e kanarratti immoo daandiin gahee jira. Bishaanis galee jira. Ibsaan immoo adeemsaa jira. Yeroo ammaa kan wanni hunduu xumurame ibsaan alatti kun isa hojiin mana ijaaruun hojjetamaa kan jirudha jechuudha. Turbiiwwan lamaan ixaanu keessatti guutummaa guutuutti hin xumurra kan jedhu karoora qabannee jirra jechuudha. Obbo Turaa Gizaawu itti gaafatamaa waajjira kantiibaa magaalaa Adaamaa fi walitti qaba koree deeggarsa lammiilee Oromoo naannoo Somaalee irraa buqqa'aniiti. Akka magaalaa Adaamaatti lammiilee buqqa'aniif manneen 2,000 ijaaramuuf qabannee manneen 1,450 ijaarsi isaanii eegalameera. 500 immoo guutummaatti xumuramuu isaanii dubbatan. Akka waadaatti waadaa kan galan mana 2,000. Mana 2,000 kana keessaa yeroo ammaa kan jalqaban akka magaalattis akka kutaa magaalattis akka magaalaa Adaamaatti walitti 1,450 sa'aatii kanatti jechuudha kan jalqaban. Manneen 1,450 kana keessaa gara mana 500 sa'aatii kanatti dhumatee jira. Sa'aatii kanatti manneen 500 dhumatee jira.